تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. Amantiin Islaamaa yoom eegalee? Ergamaan dura amantii Islaamaatiin gara biyya lafaa dhufee eenyu? Amantiin Islaamaa Aadam irraa eegalee, nabiyyiin takkaffaanis Nabi Aadam alayhi salaam. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Ayyee, mi'a ta'u waa'ee kanaa irratti maal jette? Erga amantiin Islaamaa yoom eegale? Amantiin Islaamaa yoom eegale? Ergamaan jalqabaa eenyu? Yeroo Aadam. Gaafa Aadam eegale? Nabi Aadam amantiin isaa Islaama jechuudha? Ayyee, ergamaan jalqabaa eenyu? Nabi Aadam. Nabi Aadami alayhi salaam. Ayyee, mee gaafii takkan si gaafadha biraa. Islaama jechuu fi Musliima jechuun garaagarummaan isaa maali? Islaama jechuu fi Islaamni amantiidha. Musliimni immoo nama amaneeti. Nama amantii san hordofu jechuudha. Nama harka Rabbitti kennee. Islaama jechuun maal? Musliima jechuun maal jechuudha? Islaamni amantiidha. Musliimni immoo nama Rabbiidhaaf harka kenne. Nama Rabbi harka kennee Rabbiif ajajamu jechuudha. Akkana sirriidha, maasha Allah, gaafii sirriitti deebitanii jirtanii. Egaa deebiste. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya, badhaasa qabnaa. Badhaasni nuti qabnus badhaasa akkaan bareedaadhaa fi barbaachisaadha. Badhaasni keenyas badhaasa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti dubbatee ittiin kakate san qabna. Gaafii jarri gaafachuu jiran kanarratti, gaafii nama isaan gaafate kanarratti deebisaa sirrii naa kennanii jiran. Akkuma jarri jedhan, amantiin jalqabaa Nabi Aadamiin eegale. Nabi Aadam alayhi salaamii Muslima ture. Amantii Islaamaatiinis gara biyya lafaatti ergame. Ammas gaafiin lammaffaa, Islaama jechuun eenyu jennaan, amantiidha naan jedhan. Islaama jechuun amantiidha. Muslima jechuun deeggartoota yookaan hordoftoota amantii sanii warra harka Rabbitti kenne. Gaafiin isaan gaafadhe hundisaatu sirriidha jechuudha. Kanaafuu badhaasa tokkoon qabaa fi badhaasa kanas wajjiniin ilaalla insha Allahu ta'ala. Badhaasni kiyyas badhaasa akkaan barbaachisaadhaa fi kan Rabbiin Quraana keessatti ittiin kakate, kan namni hundi itti haajomu, wallaalaan itti haajomu, beekaan itti haajomu. Badhaasni kiyya badhaasa addunyaan kun guutuun ittiin ijaaramte jechuun ni danda'ama. Badhaasa addunyaan guutuun ittiin ijaaramte, kan isaan biyyi tokko guddattu, biyyi hundinuu ittiin guddattu, guddina bu'uura ilma namaa ka ta'edha. Jalqabni eenyu? Eenyu keenya jalqaba? Hayyee. Badhaasa kiyya inshaallah Rabbiin ittiin isin fayyadu, warra ittiin fayyadamu Rabbi isin godhu. Badhaasni ani isinii kenne kun badhaasa jalqaba Rabbiin uume kan isaan biyyi ijaaramudha. Maali badhaasichi mee? Aya, kan Zaaraatis. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Said, Quraana hangam geesseera? Somanarra Quraana hangam fixeerta? Quraana ani yeroo laman fixe. Maasha Allah. Ubeydo, Quraana soomana keessa gisee meeqa fixeera? Juuza 2. Zaara, maasha Allah. Zaara, ati immoo Quraana gisee meeqa hangam geessee Zaara? Wallahi. Said, Quraana suuraa tokko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Maasha Allah. Seenaa ambiyaa keessaa tokko naaf himi. Seenaa Nabi Muusaan hima amma. Seenaa Nabi Muusaan duraan utuu hin ergamin dura maali, erga dhalatee tokkoffaa, erga dhalatee booda maali, Rabbiin akka jedheen haadhaan. Haadhaan akka jedheen yoo qabu isa qabu yoo sodaatte bishaan keessa naqi ana eeganii yoo ati isaaf sodaatte. Zamana sana immoo warri Firaa'oon kan jedhamu turanii jirri maali dhiira qalanii durba immoo durba hambisanii dhiira qalanii. Sanaaf Nabi Musaan akka hin duuneef jettee isaaf waan sodaatteef bishaan keessa haaya jettee naqxe. Sana bishaan keessa utuma deemee Firaa'oon bara deeme. Warra Firaa'oon bara deeme. Jaartiin Firaa'oon immoo Musaa jaallattee maali isa fudhattee wajjin taphachiisteen. Firaa'oon immoo maali inni bona isaa waan takka akka godhuuf deemu ni ajjeesaan jennaan isin immoo akka ittiin hin ajjeesiniin yoo ajjeesteen mucaa hin qabnu barnuti durumaanuu Musaa fudhannaa jetteen. Sana booddee haaya jettee Musaan achumatti guddatee gizee guddatee booda Musaan guddatee maali rakkoo sana rakkoo dheeraa gizee itti mudate booda deebi'ee achitti ergame. Sana booddee achitti ergamee bilisummaa fide. Bilisummaa biyya saniis agarsiisee jira. Maashaallah. Quraana suuraa tokko qara'e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. زهرة نشيدة سكون نفجدمي. مسلمون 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 حيث كان الحق والعدل نكون نلتزم تمرا سواء أنه في سبيل رحم أهل المنون. مسلمون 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 نحن صمنا وأقسمنا نمين أن نعيش ونموت مسلمين مستقيمين لحق المبين متحدين ضلال الممطنين جاهدين أن يسود المسلمون مسلمون مسلمون مسلمون. ما شاء الله. أنيس الحمد لله قرآن gisee shan buuseetiin jira. Suuraa tokkoon isiniif qara'a. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Sagantaan keenya kanaan xumurree jirra. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhaamsa gabaabaa tokkoon isiniif qaba. Inninis akka haadha taatanii hin irraanfatinaa, yaadadhaa, ofitti himaa. Jannanninis miila haadhaa jala jirti. Isas yaadadhaa, hin dagatinaa. Haadhummaafis of qopheessaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota obboleeyyuu keenyaa kan biyya keessaaf biyya alaa jirtan hunduma keessaniinuu Eid Mubaarak. Warra baranaa kan bara hedduu deebi'u rabbiin haa taasisu. Iida gammachuu kan milkii. Kan kophaa keessan gammachuun dabarsan osoo hin taane hiriyoota keessaa wajjin, maatii keessaa wajjin, miskiinaa wajjin dabarsan iida gammachuu isiniif haa ta'u. Hayyee ustaaza, gaafiin qaba. Gaafiin kiyyas akkana jedha. Amantiin Islaamaa biyya lafaa kanarratti yoom eegalee jedha. Akka ilma namaatti Aadam irraa eegale. Nagaaf rahmanni Rabbi isarratti haa jiraatu. Amantiin Islaamaa jalqabni isaa Aadam irraa. Nabi Aadam irraa. Hayyee, mee nabiyyiin jalqaba yookaan amantii Islaamaa kanaan gara biyya lafaa dhufe nabiyyiin jalqabaa eenyu? Akka jalqabaatti nabiyyiin jalqaba gara biyya lafaa dhufe Nabi Aadami alayhi salaami. Nagaaf rahmanni Rabbi isaan irratti haa jiraatu. Rabbiin gosa biyyee hedduu garaagaraa irraa walitti qabee isa uume, nama ta'e isaan jennaan nama tahee amantaan inni irratti uumame Islaamummaadha. Maaliifuu diinii dhalootaa jedhamee waamama. Diinul fixraa jennaan. Waa'ee kana amantaa dhalootaa innee kanaaf waamna. Ragaa kanaatiif Quraanni akkana jedha. Suuratul Ruum suuraa 30 ayat 30ffaa irratti "Fitrata Allahi allati fatara annaasa alayha." Amantaan Rabbi ilmaan namaa irratti uume Islaamummaadha. Santu amantaa qajeelaadha. Santu amantaa dhugaadha. Haa ta'u malee irra hedduun ilmaan namaa hin beekan. Amma uumaa Rabbii jijjiiruun hin danda'amu jedha Quraanni. Ammallee dabalataan hadiisa keessatti dubbiin kana fakkaatu dubbatamee jira. Sunis Sahiha Bukhaarii mujallada 3ffaa lakkoofsa hadiisa 4775ffaa irratti "Kullu mawludin yuladu alal fitra." Ilmi namaa hundi Islaamummaa irratti dhalata. Haadha abbatu gara Yahudummaa yookaan Judaayizim, Nasaarummaa yookaan Majuusatti isaan jijjiira malee amantaan isaan irratti uuman Islaamummaadha. Kanaafuu Aadam alayhi salaami amantaa biroo irratti hin uumamne, Islaamummaa irratti uumame. Aadam maaliif amantiin isaa Islaama jennaan? Islaama jechuun maal isina? Islaama jechuun nama fedhinnaa isaa Rabbiif kennee duniyaa fi akhiratti Rabbi biraa nagaa barbaada jechuudha. Islaama jechuun akka Sahiha Bukhaarii mujallada jalqabaa lakkoofsa 38ffaa irratti ibsametti Islaama jechuun Rabbii tokkicha qofa kophaa baasanii gabbaru, qaama biroo osoo takka isatti illee hin dabalin. Ammas Islaama jechuun maqaa amantaati. Kanaafuu Nabi Aadam nama fedhinnaa isaa Rabbiif kennee jiraachaa Inni Muslima jedhama. Muslima jechuun nama fedhinnaa isaa Rabbiif kennee duniyaa fi akhiratti Rabbi biraa nagaa barbaadu jechuudha. Fakkeenyaaf amma inni gaaffii siin gaafadhu. Kiristoos fa'aa jira. Kiristoos amantiin isaa maali? Islaama. Akkamitti? Inni immoo inni Islaama ta'uu isaa ilaalchisee macaafa keessattis Quraana keessattis bakka hedduutti eerameetiin jira. Inni Islaamaa jechuudha. Ee, Islaama. Isaa Rabbiif kennee jira. Fedhinnaa isaa. Mee fakkeenyaaf ragaa Quraanatti macaafa haa ilaallu. Quraanni Suuratul Al-Imraan suuraa 3 ayat 51ffaa irratti Allahan Rabbii kiyyaa fi Rabbii keessan isuma qofa gabbaraa, karaan kun karaa qajeelaadha. Karaan qajeelan sun Islaamummaadha. Suuraa Maariyam suuraa 19 ayat 36ffaa irratti illee Allahan inni gooftaa kiyyaa fi gooftaa keessan isuma qofa gabbara, karaan kun karaa qajeelaadha jedhe. Suuratul Zukruuf suuraa 43 ayat 64ffaa irrattis Allahan inni gooftaa kiyyaa fi gooftaa keessan isuma qofa gabbara, karaan kun karaa qajeelaadha jedhe. Kanaafuu inni Islaamaa jechuudha. Kanaafuu inni Muslim. Macaafa irraa ragaa jira. Rabbiif macaafa keessattis dubbatameetiin hin jira. Inni gabricha Rabbii ta'uun. Inumaayyuu macaafni waan jedhu guyyaa 40 40 40 walitti dhaabee soomee ergasii beela'ee jedha. Kunis inni gabricha Rabbii ta'uu isaa akeeka. Kun waa'ee kanaa kan dubbatame Wangeela Maatiyus boqonnaa 4 lakkoofsa 2ffaa irratti halkan 40f guyyaa 40n walitti dhaabee erga soomee booddee beela'ee jira. Ammallee Rabbiif sujuuda bu'ee salaatee jira. Waa'ee kanaa ilaalchisee ammoo macaafa keessatti Wangeela Maatiyus boqonnaa 36, boqonnaa 26 keessa 39 irratti adda isaa kanaan gombifamee Rabbiin kadhatee jedha. Akkasuma Muslimtoonni illee Rabbii kadhatan, inni Muslima. Fedhinnaa isaa guutuun guututti Rabbiif kennee jira. Tokkochummaa Rabbii barsiisaa hin ture jechuudha. Fedhii koo jala bu'uun barbaadu. Fedhii abbaa kootii barbaadaadha. Kan isaan ergee barbaadaadha. Mee dabalataan iyyuu Maarqoos 12:29 irratti Allah Waaqayyo gooftaa kiyyaa fi gooftaa keessan jedhee dubbatee hin jira. Kana jechuun Rabbii tokko qofa gabbaraa akka ture akeekaa jechuudha. Inni Muslima. Muslima jechuun nama daangaa zamana tokkoo fi yeroo tokkotti dhaabbatu osoo hin tahin nama Rabbii fedhinnaa isaa kennu. Nama fedhinnaa isaa hojimaata guutuun guututti jala deemu. Qajeelfama amantichaa fudhatee hojimaata gaarii hojjetee hojimaata fokkataa irraa baqate. Muslima jechuun sanii jennaan. Hayyee, mee gaafiin kiyya biraa, Muslima jechuunii fi Islaama jechuun garaagarummaan isaa maali? Karaa salphaadhaan namni tokko Islaamummaa fi jidduu Islaamummaa fi Muslimaa hubachuudhaaf, Islaama jechuun maqaa amantiiti. Karaa gabaabatti. Islaama jechuun maqaa amantii yeroo ta'u, Muslima jechuun hordoftootaa jechuudha. Hordoftoota amantii isaanii Muslima jedhama. Hordoftoota amantaa sanittuyyuu Muslima jedhamee waamama malee amma namoonni baay'een yeroo tokko tokko maal jedhanii, yeroo ayyaanaa fa'aa ilaalchise hordoftoota amantaa Muslimaa baga ayyaana akkanaatiin isin gahe, baga akkas ta'e jedhan. Akkasii miti. Islaamni kun maqaa amantaati malee Muslimni hordofaadha. Hordoftoota amantii Islaamaa. Hordoftoota amantaa Islaamaa baga ayyaana Iid al-Fixrii bara 1443 isin gahe akkas jechuu qaban, fakkeenyaaf bara 42 illee akkas jechuu qaban. Kanaafuu Islaamummaa maqaa amantaa yeroo ta'u, Muslima jechuun hordofaadha. Nama fedhinnaa isaa Rabbiif kenne innillee. Yaanni kee sagantaan ani isinii gaafiin isinii qabu hanganuma. Dhaamsa yoo qabaattan daawwattootaaf dhaamsa waan dhaamtan yoo jiraate maal dhaamtuuf uummata isin daawwatu? Dhaamni ani hawaasa keenyaaf dhaamu inni kun iida gammachuuti, iida milkiiti. Ijoon an dhaamu baatiin Ramadaana baatii hojimaata gaarii keessa hojjenneetiin hin jenne. Namoonni baay'een tariitii kaayyoon isaanii Ramadaana kana qofa keessa ta'uu mala yookiin iida kana Ramadaana kana malee kan dhufu deebi'uu dhabuuf mala waan ta'eef ibaadaa Rabbii akka hin ganne dhaamaaf. Maaliif? Akkuma masjidatti galleetiin hin jenne tahajjuudaaf leeyliidhaaf masjidatti galle kana yeroo hundaa masjida Rabbiitti galuu qabna, ibaadaa Rabbii hojjechuu qabna. Isiin amaanan tan Ramadaana qofa keessa ibaadaa geessitanii geggeessitanii akka hin galle jedhan. Nama baay'eetu maal jedha beektaa? Amma masjidatti salaatee har'a 29 yookiin 30ffaa boru 30 yoo guute Ramadaanni borullee Ramadaan iida salaatan. Iida salaattanii immoo akkasumaan akka hin galle minxaafii keessa fudhattanii. Gariin minxaafii fuudhee sidaajaa maal keessa qabeeta sanduuqa keessa kaa'eeti Rabbi waggaa waggaan bara dhufu nu walitti nu haa deebisu nagaatti jedhe ibaadaa achumatti dhaamatee biraa deema. Sun dogongoraa jedha. Quraana illee hin jaalatta, jaalalli Quraanaa dhungatee qooxaa irratti fannisuu osoo hin taane Ramadaana qofa qara'ee yeroo hunda Quraanni illee qara'amuu qaba. Salaanni yeroo hunda salaatamuu qaba. Sadaqaa yeroo hunda kennamuu qaba. Obbolummaan Islaamummaa yeroo hunda jabeeffamuu qaba. Rahmata illee akkasuma namaa gochuun Ramadaana qofa osoo hin taane yeroo kamuyyuu harka qalleeyyii to'atu illee amantaa keenyatti nu ajaja waan ta'eef qajeelfama amantaa keenya guutuun guutuu jala deemuu qabna. Haga duuti isinirra dhuftutti ibaadaa Rabbiitiin addan bahinaan amaanaa kiyya. Ani qabu maal inni kan dhiyeenya kana naannoo Amaaraatti Gondar keessatti gochaa gara jabeenyaa suukkaneessaa fi xaliyyii sun raawwatantu keessa koo kana na waate. Keessa koo kana silaa gammachuun dabarsuu qabu isaan gara gaddaatti nu jalaa jijjiiran. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Egaa hordoftoota keenyaa fi daawwattoota keenya, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Insha Allahu ta'ala ammas nama biraa bira deemnee gaafii adda addaa gaafannee isinii dhiyeessina. Warra gaafii deebisee badhaasa qabna. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya, Ustaaz Xaahir Galatoo akkanumami? Ustaaz Xaahir Galatoo gaafii isaan gaafadhee hunda naa deebisanii jiran. Kanaafuu badhaasa qaban. Wanni gaa Ustaaz Xaahir Galatootiin wanni jennuun qalamni keessan ganaa akka hin gonne, da'waa akka barreessu, da'waa akka uummatatti hin geessan, qalamni keessan yeroo hundaa'u da'waa haa barreessu, addunyaatti ergaa Islaamaa haa geessu jennaa. Isinoo maal jettan? Kanaafuu galatooma. Rabbi isin gargaaru. Iskiriptoon kun ka da'waatii kan ittiin da'waa addunyaatti geessanidha. Rabbi isin gargaaru. Amiin. Wallaahi waliin nu haa gargaaru. Salaamu alaikum warahmatullahi. Rabbi nu haa godhu. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga waggaa keessan, Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Dhaamsa tokkoon isiniif qaba. Dhaamsi ani qabu bakkuma hundatti Rabbii keessan eeggadha. Rabbiin isin eega. Seera Rabbiitiifis ajajama. Rakkoo hunda keessaa isin baasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoonni amantaa Muslimaa hundinuyyuu baga Ciidal Fixrii isiniin gahe isiniin jecha. Muslimni martinuyyuu baga gammaddan. Kullu aami wa antum bikhayr, Ciidul Mubaarak. Ayyee, mee obboleessa kiyya, gaafiin sii qaba, gaafiin sii qabu. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi yeroo meeqa Quraana keessatti maqaan isaanii dubbatamee jira? Maqaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waliigalatti bakka shanitti Quraana keessatti dubbatame. Bakka afuritti maqaa Muhammad jedhuun dubbatamani. Bakka tokkotti maqaa Ahmad jedhuun dubbatame. Maqaan kanaa dubbatamanii jechuudha. Ayyee. Gaafii biraa waan si gaafadhe hayyamamaadha? Dandeessu ni deebiftaa, dhabdus rakkoon qabu. Mee wanti osoo birciqoo hin cabsin birciqoo keessa dabarfatu maali? Wanti osoo birciqoo hin cabsin birciqoo keessa dabarfatu bishaan. Bishaan osoo birciqoo hin cabsin birciqoo keessa ni dabarfataa jechuudha. Ayyee, ammas gaafiin biraan sii qabu, wanni u'urataan bishaan of keessatti baadhachuu danda'u maali? Wanni u'urataan bishaan of keessatti baadhachuu danda'u dhakaa. U'urataa ta'e bishaan of keessatti baachuu danda'u. Ayyee, mee gaafii birootis si gaafadha, kan inni nama biraas gaafadhee jiru, Islaama jechi jedhuu fi Musliima jechi jedhu garaagarummaan isaa maali? Islaama jechi jedhuu fi Musliima jechi jedhu garaagarummaa qaban. Islaama jechuun hordofaa amantaati. Musliima jechuun ammoo nama fedhinnaa ofii guutuun guututti Rabbiif kenne jechuudha. Inshaallah sahii, sirriitti deebiteerta. Galatoomii. Hayyee, inshaallahu ta'ala ammas hanga nama biraatiin walitti deebinutti nagaan nu tura isiniin jenna. Hordoftootanis nagaatti jettee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ciida gaarii, Ciidul Mubaarak, kullu aami wa antum bikhayr. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم. Dhaamsa tokkoon isiniif qaba. Dhaamsi koo bakkuma jirtanitti Rabbii keessan yaadadha. Rabbiinis isin yaadata. Bakka hundatti inni isin wajjin akka jiru hin dagatinaa. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Daawwattoota keenya kan fuula addunyaa kana mararra jirtan, afaan kana dhageessan, baga Ciid al-Fixriin isin ga'e isinin jenna. Sheekh Jaabir. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafii gabaabaa tokkoon isinii qaba. Ayyee. Innis gaafiin ani isiniif qabu, amantiin Islaamaa biyya lafaa kanatti yoom eegalee? Okay, gaafii bareedaadha gaafiin ati na gaafatte. Amantiin Islaamaa biyya lafaa kanatti yoom eegalee kan jedhamu, alhamdulillah, eega Rabbiin Aadam biyya irraa khalqee Haawaa cinaacha isaa bitaa irraa khalqee irraa eegalee amantiin Islaamaa biyya lafaa kanarra dhufe. Maal jennaan, maqaan isaa Aadami, inni nabiyyiidha. Amantiin inni immoo isa irratti gartee wahyiin isa godhamu hundi, karaan isa Rabbiin gartee isa gartee akeeke hundinuu amantii Islaamaatiin jechuudha. Isarraa eegalee amantii Islaamaa Nabi Aadam irraa eegaltee jechuudha. Nabiyyi yookaan ergamaa yeroo jalqabaa gara biyya lafaa dhufe eenyu? Nabiyyana Aadami alayhi salaatu wassalaam. Ismaa jechuudha. Alayhi salaam, nabiyyana Aadami. Ayyee, mee Islaam jechuu fi Musliima jechuun garaagarummaan isaa maali? Islaama jechuun amantaadha. Musliima jechuun hawaasicha amantaa san hordofuu jechuudha. Ayyee. Akkasi. Mee gaafii biraa hosi gaafatti ni eeyyamta, gaafii biraa? Ayyee. Gaafii akka taphaa ta'e jechuudha. Ayyee. Guyyaan guyyaa idaa waan ta'eef Akkan. gaafii bashannanaa. Ayyee. Bohaartii. Ayyee. Mee wanni osoo birciqoon dabarsan cabsine birciqoo keessa dabarfatu maali? Wanni osoo burcuqqoon cabsine burcuqqoo keessa dabarfattu aduudha. Aduun ifa. Ifa, ifaadha. Ayyee, ammas gaafiin lammaffaa, mee wanni urataan bishaan baadhachuu danda'u maali? Eh? Wanni urataan silaa bishaan hin baadhatu miti? Eeyyen. Wanni urataan bishaan baachuu danda'u maali? Wanni urataan bishaan baadhachuu danda'u. Dubbii lamma dhufe. Wanni urataan samiyoon jee. Gingilchaa. Ayyee, gaafii biraan si gaafadha. Ayyee. Gaafii biraan si gaafadhu. Ibaadaan akka addunyaa kanatti ibaadaa yeroo tokko nam tokko qofti godhu ibaadaa kami? Akka addunyaa kanaatti. Akka addunyaa kanatti. Ibaadaa hundi namaatu itti haaju. Kan yeroo tokkotti immoo nam tokko qofti godhu. Okay, ibaadaan akka addunyaa kanatti nam tokko nam Akka addunyaa kanaatti ibaadaa. Ibaadaan akka addunyaa kanatti yeroo tokko qofa. Yeroo tokkotti nam tokko qofti godhu. Yeroo tokkotti nam tokko qofa godhu. Yeroo. Itti aanee namni biraa godha malee yeroo tokkotti nama tokko qofa godha. Nam lamaan godhuu hin danda'amu ibaadaa sana. Ibaadaan, oh, kun gaafichi ni ulfaata, akkam? Eh? Kun gaafichi ni ulfaata. Ayyee, Ustaz Zaabir gaafii keenya lameen duraa deebisanii jiran, gaafii itti aanu illee lameen ammas deebisanii jiran. Ayyee. Amantii Islaamaa yoo eegalee, ergamaan amantii Islaamaatiin yeroo jalqabaa dhufe kam isa jedhu deebisanii jiran. Akkan. Ammas gaafii lammaffaa amantii Islaama jechuun Muslima jechuun maali kan jedhu deebisanii jiran. Kanaafuu badhaasa nurraa qabanii, insha Allahu ta'ala, badhaasni keenya akkuma isin beektan gaa badhaasa akkaan ol aanaa Rabbi Quraana keessatti dubbate, badhaasa sana harkaa qabna. Sheekh Jaabir, badhaasa keenya insha Allahu ta'ala sagantaan badhaasa gubee walitti deebina, badhaasa nurraa qabna. Maasha Allah, Allahu Akbar, takbiir jenna gaa daawwattoota keenyani, Allahu Akbar. Ayyee, galatoomaan wajji ulfaadhaa. Ayyee, galatooma daawwattoota keenyaa, baga Iid al-Fitrii isin geessinin jechaa, iida kheyrii kan jaalalaa kan gammachuu, iida gartee maal jettaniin gaa gartee kheyriin hanga Ramadaana dhuftutti, amata dhuftutti, waggaa waggaan Rabbi nu haa ga'u. Wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Egaa daawwattoota keenya, akkuma jenne egaa Ustaaz Sheekh Jaabir gaafii nuti gaafanne waan nu deebisaniif badhaasa qaban jennee, badhaasni keessan kunooti. Maasha Allah, Allahu Akbar, Maasha Allah, Allahu Akbar, galatoomaa jennaani nu badhaasuu keessanii fi hedduu isin galatoonfanna. Agarsiifamu. Oh, badhaasa irra caalaa badhaasa Awwala waan Rabbiin awwala waan jalqaba Rabbiin uume, awwala waan Rabbiin uume, suuratu Iqraa keessatti, suuratul Alaq keessatti dubbatamee jechuudha. Maasha Allah. Nuun wal qalamii illee, suuraa qalamii illee nu danda'ee jira. Suuraa qalam keessatti illee nuun wal qalami wa maasiruun jee dubbate, waan Rabbi dura uume qalama uume jechuudha. Isaan barreessi jeen achi. Qalama Kun uumee ka'umsa ilma barreessi namaa, jeen. Guddina ilma namaa, makiinaan, fooqiin isin agartan kun hundisaa bu'aa qalamaati. Addunyaan tun guutuun qalamaan to'atte, alaa kulli haalitti qalamaan to'atamti. Allahu akbar, barakallahu fiik. Eeyyee. Itti siyaa fayyadu siin jenna. Qalamaan warra fayyadamu Rabbi siyaa godhu. Eid Mubarak. تقبل الله ومنا ومنكم. Zahraa, Quraana eessa geesseet? Quraana eessaan geesseet? Qaayidaa fixxee? Fixxee jirtaa? Walaalii geessee? Quraana irraa dubbisuu hin dandeessaa? Quraana dubbisuu hin dandeessaa? Qolaloo ati galee. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hayyee, qul a'uudhu tokkotti dabali. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi si gargaaru. Jazaakillahu khayran. Wattushi. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Daawwattoota, hordoftoota YouTube channel Raayyaa Abbaa Macaa, bagaa ayyaana Iida Alfixrii kan bara 1040 meeqa? 43. Baga ayyaana Iida Alfixrii kan bara 1043tiin isiniin gahee. Ayyaana gaarii, ayyaana milkii, ayyaana tokkummaa, ayyaana jaalalaa nuuf haa ta'u isiniin jaa. Ani Awwii Kadiir. Hayyee, Hawwi. Gaafii xiqqoon sii qaba. Gaafii gabaabaa. Hayyee, badhaasa qaba, badhaasa. Yoo deemte badhaasa qaba. Badhaasa illee badhaasa kan yoo eedda. Badhaasa Rabbiin Qur'aana keessatti dubbatu. Guddaa jechuudha. Kan addunyaan kun ittiin ijaaramu. Bakka kana ittiin ijaaramu keessatti yaa jirtu. Haala. Waan hundaa keessatti yaa jirtu. Harka kennanne. Sani harkaa qabna. Harka kennanne. Hayyee, Awwa. gaafiin kiyyasi. Biliclicii seetiin ture. Hayyee, waan biliclicii seetiin ture. Hayyee. Hayyee, gaafiin kiyya gaafii nama hedduu gaafattee turedha. Mee wanni uraan bishaan baadhachuu danda'u maali? Wanni urataan bishaan baadhachuu danda'u maali? Wanni urataan bishaan Uraa baadhachuu. Uraadha bakka inni uraa beektaa Ingilizaa bishaan baadhachuu danda'u garuu. Marfee. Eh? Limmoo. Miti. Wanni urataani. Uraa bishaan baadhachuu danda'u. Wanni uraa. Uraa oguu jedhan oguu nama deebisan kana waa qaba beekan. Uraa jechuu fi uraa jechuun adda adda. Mee uraa. Uraa jechuun tokkitti jechuudha. Uraa jechuun hedduu jechuudha. Gingilchaa jechuudha. Waan akka gingilchaa. Wanni bishaan baadhachuu danda'u maali? Wanni bishaan baadhachuu danda'u. Uraa ta'e. Uraa ta'ee. Arganne? Wallahi. Awo tayo. Wallahi arganne. Yaa waaqa kiyya. Awo waan taate yaa. Wanni uraani bishaan baachuu danda'u. Haya. Kan bira dabarfadhu. Ulaan banamuu hin danda'amne ulaa kana. Ulaan banamuu hin danda'amne, ulaan banamuu hin danda'amne, ulaan banamuu hin danda'amne, ulaan banamuu hin danda'amne. Ni banamti samii. Haya, gaafii biraa rakkuma isheetti si makaa. Hayyee, wanni si baadhatu ati si baadhatu maali? Kophee. Kopheedha. Argatteerta kana. Yes. Hayyee, wanni gurra malee dhagahu arraba malee dubbatu maali? Wanni gurra malee dhaga'u arraba malee dubbatu, yaa waaqa kiyya, Alla ni beeka. Alla ni beeka. Wanni gurra mee dhageeffadhe. Wanni gurra malee dhaga'u afaan malee dubbatu. Allahu akbar. Silkii. Allahu akbar. Wallahi, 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 tilmaamaan. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Wallahi, ahlan wa sahlan. Haya. Haya, sirrii bada. Wanni ija malee boohu kan miila malee deemu maali? Wanni ija malee boo'u kan miila malee deemu. Wanni ija malee boo'u kan miila malee deemu. Wanni ija malee boo'u kan miila malee deemu. Okay. Wanni okay, wanni maali? Hayyee, kanas deebisuu hin dandeenye baqaa gaafii. Wallahi garuu search godhutti hin jira garuu. Sa'aatiin kennamee jira kaa? Hayyaa, ahlan wa sahlan. Baqaa wanti sirraa jaallatu. Badhaasa amata biraatiif yeroo biraatiif eeggachuu. Lama harkadheera. Lama argattee jirta. Garuu gaafii tokko argachuudhaaf, badhaasa fudhachuudhaaf lama cinaa ol deebisuu qabda. Gaafii shanis si gaafadhee lama deebistee sadii hafaa. Sadi kofee. Homaa rabbi jiraate homaa badhaasni garuu maqaa quraana na dhooytee jirta. Badhaasa kana gaa Ni yaada. Wanni guddaan ni yaada. Haaluma isaatiin jechaa badhaasa kan harkannu badhaasa. Allah badhaasa hamilee. Ayyee. Hamilee yeroo biraan na gaafattee ni yaala waan ta'eef. Wanni kun jaarmaya waa hundaatiif Laalu? biyya lafaatiif tajaajila dhiyeeffanii argamu. Jaarmaya biyya lafaatiif waa hundaaf ka bu'uura ta'u, makiinaa ta'u godhuudhaaf, fooqii ijaaruudhaaf, waa hundaaf. Ilmi guddaa wallaahi maashaallah. Allahu akbar. Kanaan akkatti uummata Islaamaa kaddamtu, uummata Oromoo kaddamtu, qalamni kee waa barreessu, nashiidaa adda addaa nu Allahu barreessu, Akbar, Allahu sirraa Akbar. abdii guddaa qabna. Insha Allahu Allah akbar. ta'ala Rabbi si gargaaru. Allahu akbar bakka taate badhaasa kee jaaladheetiin jira. Galatoom. Asumaan gaa yuutuuba ustaaza keenya YouTube channel Raayyaa Abbaa Macaa jedhu namni hagarraa subscribe hin goone yoo jiraate subscribe gochuu akka qaban dhaamsa dabarfannaa. Nagaatti carraa kana waan naa kenniteef galatoomattis. Atillee hedduu galatoomin siin jedhe.